Ashama harka fuunee nagaa bultanii nagaa kun bulee qaqqaaluun ijoollee Oromoo bakka jirtanitti nageenyi karaa waaqayyo isinii haa baay'atu. Akkam nagaa keessanii nagaa kun jira galata Rabbii. Nama si cifree dhaabdee maal sanaan jedhanii dalagaa irraan jira. Si yaadatin ishi akkamis nagaa kun siniif bakka jirtanitti nageenyi karaa waaqayyo isinii haa baay'atu akkam. Badaan mul'atu soowwan. Jecha seentaa isaa jedhanii weena akka odeeffannoo olkaa. Kana akkam jirtu. Badaan kun dhugaa Rabbii garan qabdu. Gara yaa Rabbii bakka barbaadetti uffata ishii baastee darbattee caamman achi kaarseen achi shurraabin achi. Machaal danda'uudha hundumaa akkamsi nagaadha. Sanitti agarsiisu waan na fakkaatu. Sanitti agarsiisa yoo kaameraan naazooramu dide malee. Innaa waan akkanaatii meeqabsi bakka barbaade tokko barbaade kila akkanatti lafa naannoo naqxee baate dhugaa jirtu. Kana akkanatti lafa naannoo naqxee baate siraata qabu. Sanis jedha waan akkasiiti. Innaa akkam oolmaa maal qabu subscribe namaan gootu. Maal qaba ginoo nuti jajjabeessitan ara laakiin hin jiru. Innaa waan akkanaati. Kan akka kiyyaa warri madaamiin garan qabnu jiraata waan godhu falanaa baasa ishee natti waan gochuu qabu jechuudha. Akkanitti osoo ta'e na sodaadha na dhoofte deeqama sodaadha. Duwwaa jala kaasee uumashii sagal baate wayyaa sagal uffatti ishuma jala deemee kaasuu bichaa yeroo karaa viidiyoo waraabadhuudha dhugaa Rabbii. Innaa kana istiimee falanatti maayee warra madaamii akkaataan qabne bira jirtanii hin dubbattu gini karaa hojii. Malatti hoomaan beektu jechuudha. Hooma garatti hojjetan gara waa godhanii beektu. Uffattee darbattee baafattee achi gattee qalas kana manna isaanii jechuudha. Innaa kana laalatu jechuudha ijoolleen Oromoo dhiironni Oromoo kan nuyi sirriitti nu akka baraashii asitti nacoonni hoomaan beekan akkatti bishaan akkatti kaanii bishaan fudhatan nuyi gini manaa saddaanii magibbii hojjennee uffata isaanii miiccanii tokkosnee isaan daa'ima qalanii guddisuu harmaa osoo hin beekan Rabbi. Innaa kan akka keenya kuni lama yaa dhalatu. Aadaa keenyanis hin boonnaa. Ogummaa keenyanis hin boonnaa. Rabbi waan akkana nuuf kenneef. Innaa waan akkasiiti sanin jira qaqqaarii wal ijoollee Oromoo. Innaa kana sinin jira amanuma sinitti haasaa jedheeni booda sinii dhufashee. Innaa kana nagaa naaf tura baay'ee tokko sin jaaladha. Bakka jirtanitti nagaa naa ta'a warri jajjabeessanii nagoonni jiraatan immoo guddaa isaa jalatoomaa. Warri maatii ta'uu barbaadan immoo seenatu subscribe like share comment guddaa sinin jira shee. Innaa waan akkanaati. Cifra jettanii kan arrabsine gidi. Hojjechaa rakkoon qabu. Dhirsa argan illee rakkoon qabu. Tasraakaleen foon humna argatan fudhuna argatan barbaada sin jedhu isinitti himee ture. Gini na diddan malee. Innaa kana baay'ee sin jaaladha sin jedha nagaa naaf tura.